kutaku cala asitti dabalatu. Bagatti singai. By the way, saganta bareeda kana qopheeffatan jedhee yaadne baay'ee natti tole, baay'ee gammade. Karaalee yookiin ture as akkanatti bareedanii magaalaa guutanii waan isin argitan asitti isinitti godhee nama bakka bu'attes argamuu hin dandeenye. So ofumaa kootiif dhufe baay'ee natti toleera, baay'ee bareedu, sagantaa bareedaa akka qabaannu abdii qaba. By the way, namni karaa baay'eedhaan kallattii baay'eedhaan eebbifama. Isinis eebbifamtoota bara kanaa GC yookaan immoo graduate class bara kanaa GC kana dura darbeerra even kan kana booda dhufuurraa illee adda taatu yaada. Kana gaafa jiru akkanatti bareedanii maqaa raambeetiin tokkummaa keessanii asitti guyyaa eebbifamaa kan walitti dhuftanii tokkummaa keessanii sagantaa kanaa bareechachuudhaaf yookaan immoo maqaa keenya illee kaasuudhaaf waan maqaa raambeetiin walitti dhuftaniif guddaa galatoomaa. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Egaa akkuma beekamu namni tokko dhalatee jireenya isaa keessatti yeroo garaagaraa guyyaa eebba isaa ni kabajata. Sana keessa namni tokko eebba isaa kan argatu yookaan immoo eebba namoota irraa akkasuma uumaa isaa irraa yeroo garaagaraatti kan fudhatu yoo ta'u, sana keessa inni eebbi sun gara fuulduraatti itti deemtamu kuni eebba sun namoota hangafoota keessan akkasuma namoota professional ta'anii fi namoota bebeekamoo irraa eebbatti fudhachuuf deemtan dursitanii sagantaa keessan tokkummaa keessan agarsiisuudhaaf akkatti walitti dhufuu keessaniif guddaa galatoomaa isin jechuun barbaada. Egaa abbaan sagantaatis sagantaadhaaf haasaa hin taasisanii toluu sanatti hin himne haasaa taasisuudhaafis immoo qophii mataa isaa barbaachisaa. Ani karaa odoon deemuun as ture kana gaafa jedhu sagantaa keessan dhufuudhaaf gabuuran qabaa garuu kanuma keessatti dursee argame waan ta'eef kanaaf baay'ee isinitti baay'isu ergaa lamaan tokko qabu. Jalqabarraa akkuma amma bareedanii jirtan kanatti akkuma jaalalaa fi tokkummaa keessan itti ibsattanii too iddoo kanatti argamtan kanatti iddoo kamittuu borus iftaanis rakkoo dhufu kamuufuu gammachuu dhufu kamuufuu akka wal bira dhaabattan ergaa jalqabaa kooti. Inni lammaffaa sin barattoota keessa immoo barattoota yuunivarsiitiiti. Yuunivarsiitii keessatti waan baay'ee sin quunnamuu danda'a. Gara fuulduraattis waan baay'ee sin quunnamuu danda'a. Inni kun digirii jalqabaa warra fudhatudha baay'ee keessanii digirii jalqabaa yeroo itti barnoota keessan dhaabdan osoo hin taane yeroo itti firii jalqabaa namoota akkasiin eebbifamtan barbaadanii fi gammachuu keessan arguu barbaadaniif yeroo isin itti firii keessan itti agarsiistaniif waan ta'eef maastarsii keessanis fudhattanii PhD keessan illee fudhattanii yeroo isinitti professional taatanii yeroo garaagaraatitti yeroo teekinooloojiitti waan ta'eef gara fuulduraatitti professional taatanii iddoo garaagaraatitti akka walitti dhuftan tarii har'a hundi keessan iddoo tokkotti dhuftanii galma tokko keessatti kan kabajatan kana viidiyoo konferansiidhaan yeroo teekinooloojiitti waan ta'eef waan garaagaraatiin iddoo garaagaraatii yeroo fuuldura keessanitti sagantaawwan gurguddaa akka wajjiniin kabajatan nutis akkasiin wajjiniin kabajnu abdiin qabaa. Amma kana yoo jedhu
sagantaa bal'aa qabdu waan ta'eef ani haasaa isinitti baay'isu sagantaa kana hanga dhumaatitti akka wal hordoftanii jaalalaan akkuma jalqabdanitti jaalalaan akka wal bira dhaabattan abdiin qaba. Guddaa galatoomaa baay'ee kabajaa baay'ee jaalladha. Amma yeroo keessan walirraa hojjechuun beeksisaa jiru keenya Taamiraat amma kanattaan sudhaan sagantaa keenya toora isaa eeggatee akkasinitti bohaartanitti otoo dhuffii tokko malee damma otoo mi'aawuu yookiis otuma namatti toluu mara tokko jedhamu otoo isin inquufii lafa kanaa qabaatan hin beekna kallattiidhaan warra hawwistoota hurjiiti kan itti hojjetan. Warra baandii hurjii harka jiru.